አምናለው አለ በሰማይ ዳኛዬ Yaadattu macaafa qulqulluu keessatti namicha Waaqayyoo saba Israa'el irratti mootii jalqabaa godhee isa moosisee mootii kana egaa Waaqayyoo osoo mootii isaanii ta'ee jiru saba kana gaggeessaa jiru. Sabni kuni Waaqayyoo mootii akka isaan moosisu Saamu'eelin gaafachaa turanii. Saamu'eelin mootiin Waaqayyoo yeroo gaafatetti waanuma sabni kuni siin jedhe godhii fi isaan ana tuffachuu isaaniiti sii miti. Ani mootii isaanii ta'ee osoo hin jiru isaan garuu mootii biraa ana irratti barbaadaa jiru jedheetu dubbachaa ture. Mootiin kunis immoo Saa'olidha. Egaa Saa'ol mootii jalqabaatiif saba Israa'elin gaggeessaa ture. Waggaa 42 mootii gaggeesseedha.